Quraana nama qara'u tokko jira, sheeka. Nama quraana sheeka. Quraana si qaraa, yoo waas keessa jiraatanillee, yoo namni waa si godhellee, yoo maal ta'ellee jechuudha, sheetichi quraana bicha nama qaraa. Yaani mush waa nu godhi yookaan waa na godhi jennee bira deemna, quraana si qara. Ana daa'ima Quraana namtu Rabbi na si keessa qara hin jiru. Daa'ima mana keessa jira malee waan tokko na keessa hin jiru. Ati kan fayyaa hin qabne, kan samoona kana mataan na dhukkubaa mitirii eeshee deemsittaa qarabu. Anna qaree bar sheetichi. Maal si godhu reen? Sheetichi na qaree kun if baree si miidhaa jira, deemni kana si tuqaa jira, mana kana mana keetillee si gaddise siin jee jira. Gadhiiste kan gadhiiste hin argine, gurrumarraa si gadhiise, mana kee si gadhiise. Hanga mana argadhu bicha eegu jira amma. Guyyaa 2-3 mana argadhee jennaan niin ba'a jechuudha. Tamam, argadhe argadhe jechuun ni olii niiti. Argadhuuti narraa baatummaan kalas. Kalaas, aniif amma sheeticha bira dheenee. Laa, galatoomi, ani fayyaan qaba. Si fayyaa durayyuu fayyaa si dhabe malee ani fayyaa guutuun qaba. Kunoo dalagadhee galaa jira, mana asiin jedhan. Mus dalagattee galaa bichaa osoo hin taane, waan takka illee si galaan jiru. Keessa naa galaan jiru. Ifi ammas wanti hajjiin si godhu kun hundaayyuu laaftu ilaalaa jirta jechuudha. Hajjiin ofiif dhamaasee si kaayuu barbaade. Saniif jechuudha, anaayyuu mana nagartu akkatti na shaata qabu, akkatti akka duraanti miti jechuudha. Eega sheetichi na qaree, khalaas, wanti narra jira hundi kuttee na shaata qaba, alhamdulillah. Saniif amma deemi, nu yaasi, haa sheetichi si qara'u, san booda immoo hin turru biyya tana keessa, biyya gallaayyuu jechuu wajjin. Maashaallah, tamam. Ati biyya galu qophoofteertaadha? Yaani ati hayyee jennaan ni galla jechuu biyya. Inshallah, guyyaa meeshaa ati naan jetteedhaaf galan. Ati naan jetteedhaaf ka'e, amma ati naan jettee si faana baasee ta'e, yeroo naa ta'etti anuu nan gala. Yeroo naa ta'etti anuu nan gala. Hayyee, yeroo feete gali, kan sheeticha biraas geessa akkana daguuga taatee. Sheekni tokko bira deemuu hin jiru. Ati hojii kan hin qabne oliif gad deemi. Kan hojii hin qaba. Mar'a immoo kanaan dhuftee faaya. Sheekicha bira si geessettee immoo achi bira na geessu deemtaa? Immoo bakka biraatti na waamtanii wayi na godhuu deemuuf mari'attanii dhuftan akkatti. La, karaa biraatiin si yaamu, yoo bakka biraa si geessu barbaade yookaan nama sitti ergu, karaa biraatiin si yaamu. Waan si fayyadaatiif waan si fayyadaa san sitti himu jira. Wanti kana dabuura taatee jechuudha, dabuura. Haajji waa hunda si godha, hayyee. Biyya tana keessaa bahi, laa. Mana kana keessaa bahi, lakki. Mana jijjiirradhu, la, abadan du'ee bada. Yaani namni xabiidha. Laa, atummaa nu fayyaa taate egaa akkatti sheeka bira si geessa jette natti hin fakkaanne. Isumatti si ergee. Wallahi fayyaa ta'ee bara amma sheeka wayii bira ga'e yookaan ammoo sheeka waan nu godha jee bira deemutti hin jiran. Tamam, aslan sun kalaxa jechuudha, yookaan waa naa godhe yookaan sheekaan waa na godhe jechaa deemutti hin jirru nuti. Okay? Sun waan hin taane jechuudha. Sun karaa Sin beekame faaya, hojii kee sin beeka, erga namicha kanatti deebite hojjeta hojjetaa, kanaafuu. Wallahi hin hojjetan, hojii inni hojjetu. Sheeka bira si Dhugaa geessa. sin kunoo rabbi narra ga'a, waan inni hojjetu takkaayyuu hin hojjenne. Ati Tamam, waan inni hojjetu takka hin hojjenne, garuu maa ifiif hojii masaa hojjetaa ooltu ati? Ifiif jechuudha, waan na tuqee wayin na tuqullee hin beeku, ifiif dayyuusa wayii na godhee jechuudha, jasbaa wayii na godhee mana keessa na kaa'e malee ani nuyyuu waan takka waan takkaayyuu kan irraa beeku hin jiru. Tamam, gaa nama si faana. Saniifuu an dhiifamallee naa godhi kaasi, dura waan osoon hin beekin hojjedhe jechuudha waan hundaayyuu. Garrin si faana dhaqus hin jiru. Dhiifamallee duraayyuu waan si gochaa dhuman oola. Guyyaa raama dhiifama na gaafatte, guyyaa irra dhiifama sii godhu kana deddeebi. Yaani ati akka namatti daguura taatee, hajji naa matarra si dhaabbatu haa si cinqu. Guyyaa kaan mucattiin siraa fuudha jee haa si cinqu. Guyyaa kaan mana darsa kan keessa jalaa guurradha jee haa si cinqu. Guyyaa kaan akkanumatti keessa umurii tantee guutuu. Tamam, akkam godhu, eessa si dhaqu? Baay'ee mana kana keessa. Eessatti hin ba'a? Mana si ilaalla, manni akka kanarra rakasaatu ni jira. Fedhu reani. Manuma kana fedhan. Tanaan jaabar. Mana biraan fedhan. Tana mee manni kun bareedu nama. Lubbuun koo manuma kiyya kana na fedha. Gidaarri gidaara arabaa, manni hundinuu manni tokko jechuudha. Ijoollee nagayaa bira laali yookaan saayiwwata kan kee bira illee mana si ilaalla, achi kana keessaa bahi. Hin galu, saayiboota kiyya bira leesh gala. Kun mana kiyya, mana kun kiyya taa'an. Jijjiirradhu kaakaati jijjiirratti. Jijjiirradhu maal si galche, jijjiirradhee dhiisee. Maaliif, manni kun siif maali? Naa ta'e, manni kun mana kennaa waan ofii koo ijaare natti fakkaata. Waan ofii koo ijaare. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya, jira jirtu isiniin jechaa, jiruuf jireenyi keessan maal fakkaata? Akkam jirtan? Jajjabaattanii, nagayuma qabdanii? Bakkuma jirtanitti nagaan isiniif haa baay'atu. Alhamdulillah, kun as geenyee jira. Kabira immoo arraan tana maal qabattee dhufte jechuu keessan hin oolu. Arraan tana immoo wanti hin qabadhee dhufee, dhiyeenya kana sheeka bira deemee isheenillee naqqara'ee, akkasitti fayyaallee argadhee jira, ofillee baree jira, fayyee jira jechuun wayyaayoo jira. Hajjiin lakaan durumaayyuu na dhamaaseeti of jala na teessisee jechuudha. Kana hundaayyuu kalaas fayyee jira amma, alhamdulillah. Immoo har'aan tana ofiif hin dhufne, ofii fayyaa qaba khalaas Caaltuuf dhufe jechuudha. Caaltuun Hajjiin waan kamiyyuu yoo godhe, waan kamiyyuu yoo hojjete usteetuma taa'aa jirti jechuudha. Waan irratti hojjetu hunda zim jetteetuma dhageeffattee ustee taa'aa jirti. Hatta seeraan illee sirriitti seera jalallee deemtee akka inni hidhamu godhaan jirtu yookaan ammoo miidheetuma bada, miidheetuma bada, bas afaaniin siin jettee Hajjiin barbaadu minaamin bas sanuma wajjinuu waan Hajjiin godhu kana hedduu itti diles waan itti mul'atee ani isi ilaaleessaa jiru na fakkaachaa hin jiru. Kanaafuu Hajjiin immoo isirratti illee waan namni namarratti hin hojjenne irratti hojjetaa tures, irratti hojjetaa jiraas jechuudha. Kuni ammoo halataa saniifuu ani sheeka biraan si geessaan ta'ani jechuu gizee isiin dhufte sheeka bira si geessee akkasitti sheetichi haa si qara'u. San booda ammoo inshaallah ni fayyitaa jechuu, yoo mushkilaa wayii keessa jiraatte, yommuu fayyaa taates fayyaa bara ani gama kiyyaan gama hundattuu bareedaadha. Fayyaa taatee jennaan fayyaadha. Saniif immoo akka isin fayyaa hin qabne argaa jira waan ta'eef dirqama sheeticha bira geessine itti haa qaraasisanii. Jeetiin amma kunoo uffadhee Caaltuu eegaa jira jechuudha. Yoo isin naa hayyamte isinuma duratti gaafadha. Sheeka bira deemna jeeni gaafadhaa jechuudha. Ammas sanbichaa osoo hin taane sheeticha biraas deemne biyya kana keessaas akkan turre hin jaan jechuudha. Biyya kana keessa turuu hin feenu, hin fedhu an akka kiyyatti. Biyya kana keessa abadan turuu hin barbaadu. Galuu barbaade biyya tana keessa. Yeroo muraasa keessatti inshaallah akkaan galuun yaada qaba waan ta'eefu igallaan jaan yoo isin hayyamte. Akkas jechu kana hundaayyuu kakaase kun hundinuu sammuu keessa kanaa dhufee immoo mana kana keessaa sidoon akkaan rakkachaa miidhamaa jiraatu jiru hundinuu kana mul'ate eegumaan fayyaa harkadhee booda jechuudha. Alhamdulillah, amma fayyee waa hunda ofirraa arkee jira, maaltu badii, maaltutu gaarii, maaltu gaarii hin ta'ini hundaayyuu argee jira jechuudha. Saniifuu hanga dhumaatti nafaan turaan isiniin jaa nageenya. Ahleen Caaltu. Akkamitti, nagaa keeti? Jirra, galata Rabbii. Alhamdulillah. Uffata biraan baasin bayaa jirra. Eessa? Haajaa wayiitiif baana. Haajaa sana sitti hima dura mubaasharata yaani waan biraattis takka hin qabatin kottu battaa'e. Maali qophaastee nu affeeruuf? Na affeeruufi. Kottu, affeerraa feeti sarara nama affeerra sirritti. Kottu. Alee. Sii nama affeeruun argine egaa birrii fidisii nama hin jedhu malee. Haati si affeeraati. Waan sin jedhu kana hayyamtee jennaan si affeeraa iyyuu rakkoon qabu. Na affeertan nan dhugaan se'en immoo. Atoo na affeerte iyyuu ani nyaadhu. Maali? Si shakkaka. Hayyee, na shakki, rakkoon qabu. Ta shakki teetiif illee uumaa na shakkisiin jee jira. Kebira immoo irra wanti si mari'achuu barbaade. Nu yaa si keenya. Nama biraan si geessa. Nama maal bira na geessa? Nama quraana nama qabu tokko jira, sheeka. Nama quraana sheekaa. Quraana si qaraa, yoo waa si keessa jiraatanillee, yoo namni waa si godhellee, yoo maal ta'ellee jechuudha, sheetichi quraana bicha nama qaraa, yaani mush waa nu godhi yookaan waa na godhi jennee biratti deemna, quraana si qara. Ani daa'ima Quraana deemtuu Rabbi na si keessa qara hin jiru. Daa'ima mana keessa jira malee waan tokko na keessa hin jiru. Ati kan fayyaa hin qabne kan samoona kana mataan na dhukkubaa mitirii eeshee deemsittaa qarabu. Anna qaree bar sheetichi. Maal si godhu deen? Sheetichi na qaree kun of baree si miidhaa jira, deemni kana si tuqaa jira, mana kana mana keetillee si gaddisa siin jee jira. Gadhiiste kan gadhiiste hin argine, gurrumarraa si gadhiise, mana kee si gadhiise. Hanga mana argadhu bicha eegu jira moo guyyaa 2-3 mana argadhee jennaan niin ba'a jechuudha. Tamam, argadhe argadhe jechuun ni olii niiti. Argadhuuti narraa baatummaan kalas. Kalaas saniif amma sheeticha bira dheenee. Laa, galatoome, ani fayyaan qaba. Si fayyaa durayyuu fayyaa si dhabe malee ani fayyaa guutuun qaba. Kunoo dalagadhee galaa jira manatti asiin jedhan. Mus dalagattee galaa bichaa osoo hin taane waan takka illee si galaan jiru. Keessa na galaan jiru. Ifi ammas wanti Hajjiin si godhu kun hundaayyuu laaftu laalaa jirta jechuudha. Hajjiin ofiif dhamaasee si kaayuu barbaade. Saniif jechuudha anaayyuu mana nagar tokkotti nashaata qabu akkatti akka duraan deemte jechuudha eega sheetichi naqaree khalaas wanti narra jira hundi kuttee nashaata qaba alhamdulillah. Saniif amma deemi nu yaasi haa sheetichi si qara'u san booda immoo hin turru biyya tana keessa biyya gallaayyuu jechuu wajjin. Maashaallah tamam. Ati biyya galu qophoofteertaadha. Yaani ati hayyee jennaan ni galla jechuu biyya. Inshallah guyyaa meeshaa ati naan jetteedhaaf galan. Ati naan jetteedhaaf ka'e amma ati naan jettee si faana baasee ta'e yeroo naa ta'e tanuu nan gala. Yeroo naa ta'etti anan hin gala. Hayyee yeroo feete galee kan sheetichi biraas geessa akkana daguuga taatee. Sheekni tokko bira deemuu hin jiru. Ati hojii kan hin qabne oliif gad deemi. Kan hojii hin qabu. Mar'a immoo kanaan dhuftee faaya. Sheekicha bira si geessettee immoo achi bira na geessu deemtaa? Immoo bakka biraatti na waamtanii wayina godhuu deemuuf mari'attanii dhuftan akkatti. La karaa biraatiin si yaamu yoo bakka biraa si geessu barbaade yookaan nama sitti ergu karaa biraatiin si yaamu. Waan si fayyadaatiif waan si fayyadaa san sitti himu jira. Wanti kana daguura taatee jechuudha daguura. Haajji waa hunda si godha hayyee biyya kana keessaa bahi la mana kana keessaa bahi lakki mana jijjiiran la abadan du'ee bada yaani namni xabiidha. La atummaan fayyaa taatee gaa akkatti sheeka bira si geessa jette natti hin fakkaanne. Isumatti si ergee. Wallahi fayyaa ta'ee bara amma sheeka wayii bira ga'e yookaan ammoo sheeka waan nu godhe jee bira deemutti hin jiran. Tamam aslan sun kalaxa jechuudha yookaan waa naa godhe yookaan sheekaan waa na godhe jechaa deemutti hin jirru nuti. Okay? Sun waan hin taane jechuudha. Sun karaa Sin beekame faayoo hojii kee sin beeka erga namicha kanatti deebite hojjetaa kanaafuu. Wallahi hin hojjetan hojii inni hojjetu. Sheeka bira si geessa. Dhugaa sin jakunu rabbi narra gaba waan inni hojjetu takka iyyuu hin hojjenne. Tamam waan inni hojjetu takka hin hojjenne garuu. Maa hojii masaa hojjetaa ooltu ati. Ifiif jechuudha waan na tuqee waan na tuqullee hin beeku ifiif dayyuusa wayii na godhee jechuudha jasbaa wayii na godhee mana keessa na kaa'e malee ani nuyyuu waan takkaayyuu kan irraa beeku hin jiru. Tamam gaa nama si faana. Saniif waan dhiifamallee naa godhi kaasi dura waan osoo hin beekne hojjedhe jechuudha waan hundaayyuu. Garri si faana dhaqus hin jiru. Dhiifamallee duraayyuu waan si gochaa dhuman oola. Guyyaa raama dhiifama na gaafatte guyyaa dhiifama sii godhu kana deddeebi. Yaani ati akka namatti daguura taatee hajji naa matarra si dhaabbatu haa si cinqu. Guyyaa kaan mucattiin siraa fuudha jee haa si cinqu. Guyyaa kaan mana darsa kan keessa jalaa gurradha jee haa si cinqu. Guyyaa kaan akkanumatti eessa umurii tantee guutuu. Tamam akkam godhu eessa si dhaqu. Baay'ee mana kana keessa. Eessatti hin ba'a? Mana si ilaala manni kanarra rakasaatu ni jira. Fedhu reeni. Manuma kana fedhan. Tanaan jaabar. Mana biraan fedhan. Mee manni kun bareedu nama. Lubbuun koo manuma kiyya kana na feete. Hin beekan. Gidaara arabaa manni hundinuu manni tokko jechuudha. Ijoollee nagayaa bira laali yookaan saayiwwata kan kee birallee mana si ilaala achi gali kana keessaa bahi. Hin galu saayiwwata kiyya bira leesh gala. Kun mana kiyyaa mana kun kiyya taa'an. Jijjiirradhu kaakaati jijjiirradhu. Jijjiirradhu maal si galche jijjiirradhee dhiisee. Maaliif manni kun siif maali? Naa ta'e manni kun mana kennaa waan ofii koo ijaare natti fakkaata. Waan ofii koo ijaare. Manni abiwati gidaara arabaati. Kana wanti si godhe jiru ammoo wahii si tuqan yookaan waa si nyaachisan. Kalaas wanti akkana si godhe jiru mushkiluma wayiiti jechuudha. Tama waan barbaadaniin naa tuqan waan barbaadan. Manni kuni wanti mana kan keessa fakkaatu yookaan waa si nyaachisan yookaan waa si tuqe jechuudha hajjiin. Mana kana keessaa bahi takka qilleensa jijjiirradhu manaas jijjiirradhu haala manni itti jiraatus ilaali namni kanumatti rakkoo sana hunda keessa jiraachuun rakkoodha beektaa. Ati rakkadhe siin jedhee. Laa rakkootanti argaa jira sanii. Rakkadhe na gargaari siin jedhee ati namni na rakkisu sii malee namni biraan. Siif yaade ka. Naaf hin yaadini kalaas ati nan galeettee bakka barbaade nan kireeffadheettee bakka barbaade dhaquu dandeessa. Dhaquu dandeessa kanaan achitti mataarratti nan iyyiin faayu. Aywa. Matarra nan iyyiin keefa amma si yaadeeti waan akkanaa godhe sin jira malee feetu adii matarraa si dhaabbatu feetu asii tuumu feetu darsa kan kee gurratee gisee hundaa gurguratu kaasuma ta'e ati jirtu umrii tantee guutuu akkanan jiraadhu kaan dhimma kee yaamte akkasittiisi. Kalaas inni sin galchu ati ofiidhuma keetii obbaas ofuma keetiin irraa bahi malee ofuma keetiin hin cinqiin cinqii kee irraa fudhadhu bahi malee kalaas natti hin dubbate atumti narraa baanaan nagaa. Bara sirraa baay'oo dhamoo taate malee dhamaatee gisee takka takka si sossobee jennaan hayyee ahla wassaalan jettan gisee takka takka dhamaatee jirte bar dhamaatee jazbaa wayii taatee jirte jechuudha. Jazbumarraa akka kee malee yeroo takka takka nageetti taate yeroo takka takka laa yeroo takka takka immoo yeroo ifii fedhe inni sammuu isaa keessa murteeffatee waan dhufuuf jechuudha nagayaan sitta nagee sitta yeroo fedhe immoo nagee sitti hin ta'u ofii yaadeeti jechuudha kan hundaa akka godhu jiru. Ofii yaadeeti. Atis ofii yaaddee dhuma akkana goota. Atis ofii yaaddee dhuma akka duuxxisuu jirta. An bara wajjin dhoo isaan si godhe dirqiin godhe isin jettu hin jiru bara ammaas. San dhimma kan keeti dirqiin godhe isin jettu hin jiru. Sheetichi quraana sirra qaraa bara. Kalaas galatoomi hin fedhu. Yookaan ammoo asitti dubartii wayii ta quraana qaraatu ilaallee asi qaraatu yaamne. Hin fedhuun siin jedhu hin dhukkubaan. Anni dhukkuba fayyaa qabaate. Namitti natti ni hiinati. Mataa na dhukkubsite. Mataa si dhukkubeen ganumarra. Ee. Fayyaa keetiif si yaadu jira. Laa galatoominaa yaadidati fayyuma keetii yaadadhu fayyaa kiyyaa yaadin. Fayyaa kiyyaa yoomirraa kaatee yaadde yoo gizee biraa akkan du'u barbaadda akkan du'ee ati mana kana keessa jiraattu barbaadda. Laan guyyaa tokko mana kanarraa isantaan qabu tokkoffaa yookaan ammoo wanti mana kana akka lubbuu tiyyatti akka keetitti ilaalu ati bar mana kana ofirra jaalatta bar. Osoo mana kanarraa dantaa qabaachuu baatte silaa yoo raqaata deemte faaya. Bar nin deema ani ana bulu jeetiin guyyaa hanka kana si biraan bula jee malee deemuu nin deema bar. Deemuu ni deemta. Aywa. Gizee nama raachite booda deemtaate. Osoo fayyaa qabduutiin deema. Bas akka ati fayyaa argattu barbaadee kan hin du'aasi amma. Laa galatoomne. Garran si yaatu tokko hin jiru ani hojiin qaba. Daa'ima kiyya deemee fidadha. Ati yoo barbaadde dhaqi. Guyyaa irraa dhaqaa waliin nan galchu tamaam. Alhamdulillah fayyaa guutuu qaba. Asla waan namni si yaade takka illee hin fudhattu. Naaf hin yaadini siin jedhe deemnarra. Naaf hin yaadini beenatummaa nooti fayyaa hin qabduuti. Si dhukkuba natti fakkaate. Hayyee na dhukkuba nama laalagaa dhukkubni kan kee kun eessa akka si geessu. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya akkuma argitan kana jechuudha. Akkana jetti Caaltuuni. Hangama kiyyaan akka nama takkaatti itti dubbadhee jira. Ani suma yaadaati malee yookaan dirqamni hin qabu hin jiru yookaan dirqamni irra jirus hin jiru yookaan waa isii godhuu barbaadee miti. Akkuma isin wayyootu yookaan ammoo akkuma isin nagaa argattuu fi mana kana akkuma argitan mana kiyya na fakkaateetti. Namoonni kaan ammoo mana kana keessaa baanaa yookaan mana arabaa kana guyyaa fedhanitti kootti ulaan irra dadda'anii mana kana keessaa nuu ba'a jennaan ni baanaa yaada qabaatanii jiraatan jechuudha namoonni kaan. Isin garuu yaada akkas jedhu of keessaa hin qabdu sammuu isii keessa. Arabtichi immoo osoo arraan tana lafaa kee mana kiyya ittiin galuu fedhaa ba'a jeewu ni nama baase jechuudha. Saniifuu silaa akka nama kaanii taate namni xabiin tokko namni nagaya qabu tokko kanallee ni yaada jechuudha. Saniifuu kana fakkaataa isinillee du'aa'uma godhaaf inshaallah nagayaanillee si haa eegu amma dhalaafillee mumkin dhiyaattaa jirti waan ta'eef dee'uufillee dhiyaataa jirti waan ta'eef du'aa'illee godhaaf rabbii si haa fayyisullee jaadha. Inshaallah akkas isiniin jaa nagayaan rabbi waliin nu haa deebisuuf nagayetti.